Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota Biinii Shop jalatti argamtan marti keessanuu salaamta tiyyita onnarraa kaate isin haadha qabtu jecha. Akkam isin nagaa qabdanii fayyaadha? Bafa obboleeyyan kiyya, arra kunu maal qabatteen teessan hin oolamtu. Wanni qabadhee dhufe waa'uma Abraahimi. Abraahim gaa ilaa hanga irraa manatti hin galle, maal ta'e hanga irraa turee? Barbaanne ittuma jirra, barbaacha ittuma jirra. Namni gaa nama jaalatanillee, yoo dhalaa jaalatanillee, uf duuba waan irraanfatanii, mana ofii uf duuba irraanfatee jaala jala goree. Insha Allah gaa waluma iyyaa dhagayanis bakka jiru biran dhanne malee, ammoo telefoonan walumaan barra waan inni jiru ni dawwallaaf. Nu faana tura. Assalaamu alaikum. Akkam boo, nagaa? Ee, biinidha. Anaa bar. Nagaa hoo jirtaati? Eessa akka badde? Maali boo, ija tanallee walumaan ija sayyeetuman dawwallaan silkiin teetillee cufaadha. Eessa akka badde hoo, maa namallee yaaddu moo? Ha? Ee? Sanuma tana keessa jirta? Maali akkatti baduun maali? Telefoonallee ni cufattee bar. Telefoonallee ni cufatte. Haa, dawwaleetiin iida kana hojii iida sana yeetiin bar dawwalee dhabee, manallee dhaqeetiin si dhabee gaa'ee maal taate hoo saahiba? Sa maal quba qaba gaa, wardaan naaf walittu hin dubbannee naan jettee ganatti dubbatu natti himte gaa'ee dila kana gaa an waa hamtuu takkas hanga tana hojii turrellee gaa waa ammeenya keessa waan garre gaa maali gaa fannoon dila kana. Maali? An maalin ta'e? Akka waan nama ijoolleen Abrahaam waa argatti darbe gartee maatiin isaanii mana argatti beekamaa. Akka ijoolleen Abrahaam waa dhabdetti. Egaa ijoolleen Abrahaam duraan wayita waa nyaachuu dhabde, waan dhabde, aananii fi kanaan itti beeku. Hai, siboo ani bakka ati hin jirre hooti manallee jiraatu ati mucaa kun ijoolleedha, amma xiqqaa amma dhalate, yoonin waa bitee fi geesse ambatiidhaan qaba jechuudha kun. Naan malattu hin qaban jettee gaafatti dura wardaatu naaf hin jedhu. Hai, wardallee na dawwali sin jenne, naafiti sin jenne, an matuma kiyyaa fi yaadee gaa mucaa kana mucuma xiqqaa sani jecha bitee geesse fi gaa kun maal badii qabare an akkuma an amma akkuma obbolummaattiin gaa bitee geesse fi wanni gaa hammeenya ta'u fakkaate natti fakkaanne immoo gara kiyyan gaa. Galatoon habiibi kiyya, maal barbaadde, maal agarta? Amma wanni naa jame gaa Abrahaam keenya namni gaa akkanumatti dilasa garaan dilasa garaan si hammaatetuma mana galuu diddeetu ala teessa. Garaan gammaadee mana galuu diddee ala keessaa immoo waan xiyyiitan quban qabaa miti, akkanatti fuutanii inumaa shugutii inuma jaarmaanatti taatanii dhiiree duraan ati seefuudhaafis shiftaa magaalaa kanaa asiisin beekna, isin hundinuu hattuudha, hattuu magaalaa kana keessatti gartee nama wanni godhaa turte, nama abduubaa turte, akkanatti isin beekna. Atilleen rabbii fi waan kana dhiisi jennee hara nagaa atin wanni isin deebifne, ammas diddaniirree diimtuu gaditti waliin garee taatanii shugutii hunda argaa itti kennitee kan hunda quba qabdaa jireetis akkamitti galtee itti nagaatu. Sima Abrahaam keenya, ani jechuun waa sitti yaadu ammallee sitti yaada jeetii miti, an kama duraan si wajjin turre sani ammallee sumatti waa yaada jee takkaa hin yaadne, garuu wardaa fi biiftuun gaa isaan walitti araaramaniiti. Waan sanillee dalaganii hanga Biiftuu ammallee Biiftuu bira dhaqee viidiyoo wajjin marrean akkuma naafi Biiftuun akkuma sii fi isiitii naaf isin takkaa wal hin garre amma dura. Gaadha duuba viidiyoo wajji maranii ani gizee mana kee dhaqu isiin mana hin jirtu warduma bira dhaqeetuma dubbise gaa ani malee hammeenyi dila waan ati dubbattu kana waan qabu gaa maali gaa haalli kanaa kun. Amma ati Rabbii isaa irraa quba hin qabdu akka Biiftu fi Wardaan waan irratti qulqulti wanni shugguxii walii kennan shugguxii kan gaaf kaan irraa fuudhe san Wardaan deebiftee fi dirabii godha har'a viidiyoo gadhiifte bakka jaa. Siboo Abrahaam keenya ani dilas wallahi quba qabu an quba qabu wallahi gaa waa'ee isaanii tana irraa quba qabu an gaa an akkuma duraan si wajji si beeku sanittiin gaa maal ta'ee mana galuu diddee an Abrahaam wajji iidatanillee wajji iidessinaa jeetin guyyaa meeqa mana dhagee manaa dhabee si deebi'e gaa garaa na nyaattetuma ammas itti deebi'ee Wardaadha maal taate jee Wardaa akkasi gaafadhee an Abrahaam wal hin lolle akkamatti gabba'ee kutee naan jeen gaa namni akkanumatti illee gabba'ee kamtu kuta akkam. Egaa ati amma fakkeenyaaf namni akkamitti gabba'ee kuta akka ati yaaddutti amma gabba'ee namni akkamitti kuta? Laaga ati yeroo waa dhadhaga'u Abrahaam nama jaalate miyyoo takka jaalatee nan fuudhayyee bahee ji'an gaa'e namni gaa odoo wajjin jirru odoo natti illee himin akkanumatti kaatee dhalaa sanillee gaa odoo duraan gaa akka wajji wal quba qabnutti gaa waa hundaa wajjin haasofnee goonaa jennee wal quba qabnaa wal marannee jedhee duraanis. Haa ta'u bar diinii keenya dammoonni beekuu qabdu waa'ee fuudhaa. Waa'ee fuudhaa ta namaa taate osoo hin ta'in ta naa taateen fuudha tamaam. Hayyee sirri sun beekamaa tama si taateef fuuta gaa wajjin okiyya yoo waan ati si taatellee fuudhuu dandeessu nutti himuu hin qabdu. Siboo isinitti himuu odoo isinitti himin odoo isin biraa hin gahin barsiisoo loltee miti irra sanii kanarraa mageeni. Mucayyoon sunis bar jechuun namni jarjaruun gaariidhaa miti beekte. Jarjarri bar. Mucayyoon sunis waan gartee nama fuudhuu haa ta'uu miti ammoo gaa garuu duraan gartee wanni fuudhaa ka'ee kunoo mucayyoo gartee Biiftuu jettaniin tawanniidhaa tanaafi fuudhaa ka'ee isii kanaatu gartee kunoo Abrahaamiin gartee maarree godhaa jetti. Abrahaamiin gartee siirii itti godheetiin maarree godhaa gaafa duraa jechaa turte. Hayyee. Siirii itti siiriidhaan itti godhaa jettee Abrahaam maraachee inni alaa galchaa jechaa turtee natti dhaaddattee miyyoo hin dhiifne qabatti siirii kan natti goote moo goone moo. Goote gaa isii sun goote yaa akii dhalaan tun sheeyxana sheeyxanni akkamatti garuu gaa akkaataa amma isaan warda wajjiin haasan gizee fiidollee argu waa dilasillee muti gaa walitti araaramani Abrahaamiin bichaadhaan bilbilaan gaafadhe malee qaaman bira hin geenye jette silleeni. Waan gara gara irraa qabdi natti bilbilti miti. Bilbilaa wartee ana gaafa san gaafana jira gaafa isheen nuun jette san wardumaa wajjin nuun jette. Hayyee. Wardumaa wajjin nuun jette gaafa sani. Bas gaa wardaa naa fi wardallee walumaan dinne araarama isiidhaa san sii dhiifne dhiifama sii goone garuu mana keenya hin dhufinii jenneeni. Hayyee. Duuba ree gaafa wardalleen haa dhuftu warda akkam jette miyyoon tun haa dhuftee dhiifama si gaafattu moo akkamii? An garuu gartee alhamdulillah Rabbiin na fayyise ummanni Oromollee na bira dhaabbate ammoo mucayyoo san gartee du'ullee du'ullee waan irraanfadhuu waan isiin na goote kana namaa ilma namaatii miti Rabbiin jazaa isii haa kafaluu jeetan wardallee hojii marannee dhiise. Hayyee. Gaafa wardaan si qofaa miti gartee anaa'u ani fiiguu xiyyaafuu maraateetiin fiigee ka'ee argaa miyyoo sanaan danda'uu naan jette. Duuba ree akkamitti har'a argaa dandeesse diinii keenya argaa miyyoo sanii dandeesse wardaa. Amma bari akkaataa isiin itti jettu miyyoo inni ni fuudhayyee jaalate sun tun nama guddaa dullattiidha akkamitti miyyoo san fuudhaa ani maalin waa dhalaa an jaaladhen itti fuudhaa jijjirti gaa dhalaan isiin jaalattee sitti fuutullee ani sana durallee waan barre gaa ganuma barraa walumaanu an amma gaa ta Dhalaa isii taatu natti fuuti. Dhalaa isii taatu Biiftuudhaan wajji ilaalanii natti fuudhanii duuba ree. An akkuma wallahi na dhibde gaa akkuma si dhibde kana na dhibdeetin gaa ani an amma yaadni kiyya gaa amma manatti galuma keetin barbaade malee gaa san gaa ganuma walumaan hin maranne jeetin barbaadeersan ta fuudha saniitiif ta dhalaa Amma gaa. manatti galuu osoo hin ta'in ani gartee miti amma wardaa fi gartee Biiftuun walii galtee qabanii walii galtee isaanillee dhibbaa dhibbatti argeetin jira. Wanni shugguxii wardaan fuudhee gartee biiftuu taranneteef illee naa galee jira. Haakila gartee bira dhaan malee naan jette Oromooni. Sirrii beekamaa. An gartee filan jira roorroo filaan dhorga alhamdulillah rabbil aalamiin. Gaafa duraa sanis gartee odoo Oromoo bal'oon miyyoo tanaa ofirraa dhoorgite ofirraa maarree godhi jettuu gartee akkasitti mootummaan gartee xaannattullee mootummaan biyyittu mootummaan yoo qabdi waa xiqqollee haatu. Kanaafuu an roorroollee firaan dhorga amma wardaan gartee Abraahim manarraa ba'e viidiyoo isii gadiittullee jala seenetu laala. An garuu jaartii tiyyaatiiti. Ammaatti jaartii tiyyaa. Mee ol ba'ee viidiyoo irraa maree waan arginaa tolu isiin gartee haga quututti waan hunda haasoftu yeeman tiriise. Ayyee. Kanaafuu isiin ol baate gartee inumaa biiftuudhaan wajjin bashannaneen maarree jenna unoo shugguxillee hoorettee shugguxii kenniteefi shugguxii isiidhaa haqa isii jedhame jettee kenniteefi hoggan koomentiidhaan baga isiidhaa deebistee jedhee akkatti bira dhaabbatanii. Oromoo kalee bira dhaabbattu natti garagaltee amma argeetan jira. Awoo bara Abrahaam keenya an amma akka mataa keetan wallahi sin jaaladha, sin kabajasi, kabajaa guddaa si biraa qaba. Ani garuu waan isaan haasan kana an sitti yaadiyyeetiin takkaa yaanne an nagumaanin gaa si Abrahaam maal ta'eetiin manatti galuu didee tanaan na dhibeetiin gaa yoo jaartillee jaarti teeti namni si dhoowwu hin jiru mana keetirraa maatu si kutee jechuun barbaadee bara Abrahaam keenya si. Yaa galatoomi, nagatti biyya keessa galatoomi. Amma waa hedduun afaan hin baasin mucayyoon gartee wanni gartee biiftuu maarra jedhanii shugguxii itti kennituuf biiftuun gartee shugguxii saniin Abrahaam as bokkaasee waraana qaba maarredha Abrahaam man galchaa maali gartee humna qabdu sanaan agarsiisaniiti. Awoo isaan maal si galchan isaan waraanni. Ilmaan kiyyaa yaaddee naafillee bultii tiyya keessatti yaadde gartee bultii tiyya gartee an jibbee keessaan baane isiitu jibbee keessaa na baase. Galatoomi, nagatti amma haasa dheeraa qabda dalagaan jira dalagaan kan irra seenee dalagaa dalaguu jira. Amma eessa jirta gaa si biran dhufuu fedhaara si biran dhufuu fedhaara. Awoo nagatti biyya nagatti dalagatti jira arabaan na bira. Yalla yee guyyaa biraa si dawalame. Hordoftoota keenya egaa kun akkana jedhaa jira Abrahaamii mana galii jennaani hin dhaqqabuu nagayittii naan jeetii gaa silkii narratti cufate bakka inni jirutti gaa barbaadeetiin bira dhaqaa hin dhiisu manatti naman galcha. Inni gaa waan inni irraa dubbatu biiftuu fi wardaattu walii galee booda waan na godhu deemanii hin beekuu jira mucaan. Uf duraatti yaadu jira gaa mucaani kunoo dhalaan tana dura waan goote ni beektanii biiftuni ta duraanii santu garaa hin bayini amma immoo biiftuu fi wardaan walii gale booda akkam na godhu deemanii jeetti akkana jaa jira. Nuti gaa insha Allah gaa nuti bultumsaa keessatti deebisuu fedha malee ani akkaataa inni jiru kanallee waa irraa quban qabu wardaa fi miyyoo waa wajji haasanii hanga viidiyoo isaa wajji haasanii gaa wajjin jirra. Insha Allah waraanni ni qaballee miyyoon jette ni galchinaa giddiini isaanii jette akka viidiyoo dhaggeeffadheetin arge. Kun egaa isaa bultii isaa keessaa isaatu deeme isaan dirqamaan manatti galchuu yoo danda'an walumaanuu laalamee kanaafuu egaa akka mataa kiyyatti an hangan danda'u nama tattaafadha. Insha Allah rabbi wajjiini manuma isaatti deebisuuf fedha malee an isatti waa yaadee isa ajjeecha fi isa miidhuu odoo hin taanetti an bultuma isaa keessatti deebisuun fedha. An hamtuu isatti hin yaadu. Waa'ee duraa egaa tana duraa wajjiin waan an ta'e san ni beektanii isumaatu gorsee asiin nagahee karaa kanaan akkaataa kana deem dalagaa tana hin dalaginii tana irratti deemadhu tana dalagii jedhee isaantu na gorsee kanarra na deebise. Kanaafuu egaa isatti waa hin yaadu. Insha Allah walumaanuu laalla Abrahaam gaa manatti galchuun keenya hin oolamtu. Ani dilas garaa natti waan jabaatu akka dhalaatii miti an dhiira gaa'ii naa ni dhagaa. Insha Allah walumaanuu laalla ammoo hanga jarri wardaa fi miyyoo waan isaan jan isaaniif dirqamaan galchinaa janii walumaan laalla insha Allah. Hanga viidiyoo biraatiin qabadhee isinii deebi'utti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.